Kana Oromoo Tuulamaa fixe san warra Yeekkaa, Gullallee, Jidda, Liiban, warra kunoo qonni kana Sooddoo kana karaa Salaalee kanaan immoo warra Abootee kana warra Ganuu kana kan fixe kana xamanjaa safari yani warra xamanjaa qabu achi galchan. Xamanjaa jechuun tokko safara warra Armed Force jiru jechuun achi bobba'anii fixanii achi galu. Lammaffaa xamanjaa safarii keessa ala xamanjaan qawween qabattati. Disarmament policy jechuudha. Defeated nation manni waraaname sun akka qawwee akka hidhannaa isaa akka hiikkatu godhamee namni qawwee qabu naannoo tokko duwwaatti gala. Ufumaafis achi keessaa akkan kaa'an akka hundee Dajjaalmaay Bazzaabbii fa'aa Minilik ganee isa waraanee ture miti. Namichi warra muluu wasanuuti namicha sanuu abbaa fardaa dhalche sun Dajjaalmaay Bazzaabbii inni Minilikiin kan lole kanatti. Haati Oromoodha. Garuu warra Minilikiin jaalatu inni immoo walakkaan isaa Manzeedha. Minilik haqee Manzees fixeeme Oromoo duwwaa miti Minilik. Bara Dajjaalmaay Bazzaabbii Manzees fixe. Anyway xamanjaa safarii sanii achi galfatee naannoo sanii achitti qawwee qabattee deemtee hidhamtaan duuba bara Minilik. Haasaa kee keessatti waa'ee Raasmasin Silashii fi ilma isaa kaastee turte. Duraan dursee Raasmasin Oromoodha. Raasmasin Oromoo keessaa Oromoo warra inni jedhama warra karaa kun abbichuu kana karaa galaan kana keessa warra abbichuu fi gimbichuu kana keessa ol darbitee Dannabaa geessa dura Dannabaa gara Dabra Biraan gara Dabra Biraan alaltuu shanoo darbitee gara Dabra Biraan beekta Dannabaa Kaatolik mishiin geessam Kaatolikiin kun dur dhaabbate akka Xaaliyaan Oromoon Xaaliyaan taane Xaaliyaan barooddoo Kaatolik mishiin giincii kan jiru olonkobii dabartee giincii tun gahin Dannabaa Kaatolik mishiin Gamboo Kaatolik mishiin inni keessee kan Nageellee Arsii geesse achi gadi gortu Gamboo Kaatolik mishiin 1800 keessa ijaaraman warri kun. Kana beekuu qabda. Anyway, gaafin tante. Egaa Oromoodha. Oromoodhaas Masfin akka Amaaraatti lakkaa'ame innis Raas Masfin Silashii jedhama malee Silashiin kan eenyu akka ta'e namni hin beekne Oromoon wal lolaalee kan wal beeku sun isin du'ee kan beeku isin dubbatu namni immoo sultaan argatee maqaa taayitilii maaraga fiidaali sun argatee akka Amaaraatti wal lakkaa'ama akkasumatti dhiisan kan beeku numa beeka. Masfin kan Silashiiti. Silashiin kan Jaarraati. Jaarraan kan Matakkooti. Matakkoon kan Booji'aati. Jarri dhirsaamniitiidhaan miseensa Maccaaf Tuulamaallee turanii gamnu Turaan ishimma beet Gumaa'e obboleetti Tasfaay Gumaa'e Shaalaqaa Qana'aa Gumaa fa'aa Muusaa Gumaa Madaalaas illee jira. Warra kana kunoo hin jira inni Tasfaa Gumaa kunoo as jira ammaarra golgee kanarra jira nama waggaa 98 gaafachuu hin dandeessa. Jaartii kan itti boorumsiisan namichi Oromoo ta'ee beekaniiti malee Oromoo ta'uu baatan itti heerumsiisan. Mee dubbii ilma isaa san nuhin. Ilma Matolaqaa Jaarraan akka ta'e Matolaqaa Jaarraan Masfin Silashii humna waraanaa keessa galee Matolaqaa ta'eeti ituma ta'uu booda attaashee go'anii Ijiptitti Kaayirootti bara Nugus Faaruq mootii Ijipti Faaruq bara ture Haile Sillaasee anmichuudha achi ergan attaashee ta'e militarii attaashee ta'e. Achi erganii Haile Sillaaseen biyya san doowwannaa deeman Nugus Faaruq bira. Uddi Jamaal Abdannaasir ka'ee biyya san garangalchin jechuudha. Egyptian Revolution keessa jechuudha. Amma achi gaafa geessu Jabahaan ijaaramtee turte. Jabahaa jechuun warra Eertiraa gammoojjii Islaama kana. Warra Been Amiir warra kana warra Eertiraa Tigree miti. Lowland areas warruma Kushaayitik warra Hamaayitik warra tan warra Eertiraa keessa jiraatan warra gammoojjii kana ijaaramanii Jabahaa kan jiru. Bilisa biyya isaanii naannoo isaanii bilisa baasuuf lolaa waan jiranii dhugumni achi hiriira nagaa irratti ba'an. Jaarraa Masfin akkasitti qabaasee namicha warra Eertiraa warra Jabahaa kana rurrukutee jaarraa maaliif baaftee jennu gufni gaa namni warri Oftawaarii Shawaa Galba Sheefaa nugusatti himanii haqe. Inni gaa amma Shawaa inni agar gizaat ministeera ture gaa kana Dajjaazmaacha ture raasiin taane Raas Masfin. Dajjaazmaach Masfin koloneela ture gizee arbanyaa ture koloneela irraa Dajjaazmaacha ta'e. Amma agar gizaata ministeera ta'e ministeera bulchiinsa biyyaa ta'e amma yaaman. Maaliif jaarraa jettee baaftee mindinoo jaarraa ማለት jennaani አንድ ፈረሰኛ ሰውዬ nama farda garmaamu tokko ture biyya kiyyatti jirruutti jeen biyyi isaanii jirruudha Dannabaa ol jirruu keessa nama farda garmaamu gaarii tokko inni ijoollummaan kiyya akka isaatti farda garmaamu jaaladhan ture ani hin garmaamne ijoolleen yoo guddatte akkasitti akka farda garmaaman naa beekamti jeetan jaarraatti baasee jee eheewnoo jeen jedheen kai jeen bayee Raas Masfin Silashii Dajjaalmaachuma saniin jimmatti galchee indaraasii nama dur nugufni yoo xiqqoo ofirraa si qoollafachiisu gamu goofaa jimma Ilubaaboor biyya inni itti galchise irraa fageessa beeta mangistii irraa Shawaa irraa fageessa. So Masfin akka jimmatti Dajjaalmaach Raas hin taane bulee
booda looyaltii isaa argisiifnaan raasii ta'ee Wallaggatti darbee akkasitti ishii gumaatii wal arganii beeta mangistii warra jootee tulluu kumsaa morodaa sanitti yoo galu ishiidhaan wal arganii achitti ishii gumaatiin wal fuudhan. Jaarraan egaa amma galeetii waa'een jaarraa rakkoonsaa achirratti maqaa kana warri raasmasin abaabileen warri raasmasin akka Rasaala Sillaasee madeessee namichi madaasaniin du'e waan beekamaa waan ta'eef sabaachinis xaalanichis kana barreessee waan kaa'eef nugufni amma afaan Faransaayii afaan xaalaanii waan dubbatu waan dubbisee waan raasmasfin kana waan abbaa isaa hin beeka waan akaakayyuu isaa hin beeka akka isaaf tolaan ta'in hin beeka kanumaan so kanaan ga'a kan biraa immoo namichis immoo haqeeti obboleetti isaa muluu kan jedhamtu jira muluun tuni haatisi Nugus Walda Goorgisii fi Aleksaandar Bulaatovic kan jedhan xaaliyaanichi raashaanichi haqaniiti jimma mootii warra karaa maajii kana kafichoo kana ajjeesanii nadheen sadi fidan nadheen sadan takka raas birruuf kennan takka Nugus Walda Goorgisii fudhate takka Minilikiti fudhate tan Minilik fudhate sun Dajjaamaa kabbadaa aljite kabbadaa tasammaa jiru tasammaan jedhu lafarra waaqni kan uume hin jiru nama garbarraa laalte jedhuma tasammaa walitti bu'atanii Dajjaamaa kabbadaa malee kabbadaan kan Minilik tan immoo takka immoo Nugus Walda Goorgis fuudhee haadha jaarraa alche muluun sanirraa alatteen nugusni Walda Goorgisi Baalambaraas ture durbii Minilikii isa aggaanni dhaqee jimma booji'ee funaani onni jee Baalambaraas sanirraa Dajjaamaa jee takkittumaan Nugus Walda Goorgis jee fira isaati warra raas Daargee fa'aa warra raas Hayiluu fa'aa akkuma onniiti laasoo amma inni kanaan inni ta'ee raasmasfin kan intala nugusaa argadhee jeeti dhaqee garbitti booji'amtee intala isaa fuudhee jaarraa alche jaarraan ishii gumaatiif hin dhalanne jaartii Walda Goorgisirraa Nugus Walda Goorgisirraa dhalate akkana jechuudha. Duuti jaarraa kamitti? Duuti jaarraa Asaffaa Duula Jimaa Odaa kan jedhan nama karaa galaan kana naannoo Shaggar jechuudha. Dur Hararitti galan gara wanniitti galan malee Hararitti galan malee inni nama baratee looyariidha. Afaan Ingilizii beekaa. Asaffaa Duulaa kun? Asaffaa Duulaa Jimaa Odaa kun. Amma isaan warri isaanii kun warra guddaadha galaan keessatti warra guddaadha warra Mojoo Boxaraa jedhu warri kun Jinaal Abbabaa Gammadaati warra sanii warri Jinaal Dabbabaa Hayilamaariyaam Ibsoo warri Iftaarii Ibsoos warra sanii warra Jaama Shabsibee Shibbiruu Ibsoo fa'aas warra kana isaan warra ganda tokko galaanota kana warra galaan kana amma isaanii maal ta'anii waldaa qabu waldaan Maccaa Tuulamaa Stoongilii dhaabbatee jira. Haati biddeenaa jaarraa masfin addee ishii gumaa nama sanarraa du'an kun isaanis miseensa itti makamanii karaa Mokonnin Wasanuu ishii gumaa warra Shawaa keessaa itti makamanii amma jaartinis achi keessa jiru abbaanis achi keessa jira inni gara Oromoo kanattis inni akka Rooyaal Faamilii akka warra Walda Goorgis sanattis lakkaa Oromummaa isaati inni magaalaa fi garuu wal qoccoluu amma muluun lafa qabdi Hintsaa Kolleej fuuldura Mihos Daabboo Duqeet Faabrikaa hin nyaantu jira. Hintsaa Kolleejii kun gara warra Dajjaazmaach Fitoraarii Simaa Baalchaa jedhuuni warra Koleel Bisiraat Simaa fa'aa warra Baalchaa Abbaa Nafsoo lafa qabu isaanii karaa kun Qaaccaa Faabrikaa irraa Gimiraa Safar irraa gadi bu'ee Qaaccaa Faabrikaa gara Lallabaa Warqoggaa deemtu Lilcaa Cooraa Iloochii dildilli tokko hin jira. Nu lafa dhooqa takka achirraa hin qabne turre isa gaabadde amma. Anyway amma achitti muluun achi lafa qabdi mana qabdi Ingiliziin tokko fee ilmi Roobii Roobertis kana Sillaasee Konstitushinii barreesse suni Joon Roobii Roobert mana kireeffatee ta'a mana muluu masfin keessa muluun fi jaarran haati takka intala Nugus Walda Goorgis tana amma achi keessa ta'ee namichi kiraa kaffaluu dadhaba kiraa horiin barasanii jabaadha baranjillee haa ta'u niitiin deessee mana jirti Maargareet amma muluun jarri kiraa kaffalnaan iviktii gootee jara daa'imaa wajjin baaftee alatti gannaan Asaffaa Duulaa looyariidha Afa Nugus chilootiin dhiyaata Kaftiin Firdibeetiin bakka hundattuu looyari laayisansiidha British Legal Systemiidhaan gosa Ingiliziitu firdi ministeerii bulchaa Swiidiniin eerfoorsii bulchiti poolisii immoo I think Ingilizii bulchanatti bakka akka ammaa kana wayyaanee kana. Anyway maqabanii biyya teenyatti nama alaa ofe keessummaa eessiti dhalata biyya kanaa birmadummaa namaa quncisu ilaansoo jechuun dubartiin beera ingedda deesse wajjin daa'ima wajjin baasanii gatuun jee isii abbaa seeraa ta'ee mormaati. Xabaqaa ta'ee abukatoo ta'ee abukaatoo ta'ee mormaati. Amma morminaaniif itti murchiisa. Manni murtii itti aktuaalii namichi amma dhiyoo du'e Afa Nugus Qixaa'oo itti haxaquu jedhama. Abbaa Geetaachoo Qixaa'oo amma ilmisaa looyariidhaan jira. Amma abbaan Geetaachoo kun egaa Afa Nugus Hayyeeraa Dooktar Hayyeeraa Qixaa'oo fa'a abbaa isaanii jechuudha Afa Nugus Qixaa'oo itti haxaquu. Inni immoo intala lammaa komaandar obboleettii Lammaa Guutamaa fu'a komaandar Lammaa Guutamaa. Anyway soddaama Oromooti jarri. Anyway itti falachiisa.
amma namichi maal jaaga amma Itoophiyaa hoteelitti gaa ol argatu ati garbichi kun zawanni gurraacha Asaffaa Duulaa Jimaa Asaffaa Duulaa Odaa Jimaan gurraacha jaarran isaanuma garuu ati garbichi kun attamitti anarratti lafa obboleettii irratti lafa kan ji'aaf gortee mana murtiidatti marichiiftaa kan jedhu jira ana garbinna atu garba eega ta'e seenanuun himaa jedhan maaliif haati jaarraa gaa diidaa booyyamtee akka ufte hin deegaa jedhe afaan Amaaratiin ay baadnatummaa damii masakkiraal ati naaf qotir akaakayyuu kee lakkooftu abbaa kee bakaa oofta malee akka jee inni itti mammaaka gaangee haati ta'e eenyu jennaan abbaan kee eenyu jennaani haati too fardaa jette gaangeen maaliin harreen migaa xiqqoo tubbatamti abbaan harreedha miti gaangee haati farda miti gaangee abbaan kee eenyu jennaan haati too fardaa jette inni liqaddise itti mammaake ana harreen ana maali tokko Wilsonii qaba ture Asaffaas Wilsonii qaba Wilson Smithson Wilson kan jedhamu shugguxee biyya kanaa hojjetamti isii qabu turanii isiidhaan wal galaafatanii Asaffaan hin duune jaarraan achumatti du'ee amma jaarraa inni jarri lamaan walitti dhukaasan achuma Itoophiyaa hoteelitti walitti dhukaasanii amma amsalaqaa yaa'ii kan jedhamu poolisii wanjal makkalaakaa kan jedhan halkan paatrooliyaan jiraa miti amsalaqaa yaa'iin suni fudhatee ጥቁር አምባኒ ኃይለ ሥላሴ አንጀራ አማ የካቲት 12 የሆኒ ምኒልኪን ገዬ ባልቻን ገዬ hindidan igna angala addem malfin jarran du'e akka waswala triti gone ilma rasmasfin ajjebne kan hakimi olchine minbanna jedhanii sodaatanii ቦታ የለም ተረኛ አይደለንም ኑ ምት jedhanii warri ጥቁር እኒን ምኒልክ ኃይለ ሥላሴ ወይዘሮ በለቻቸው ገዲዮን ሁሉ አደመኒ ወነ ብረው ጋን ራስ ደስታ በላይ ዘለቀ ጎዳና አንጀም ቤክታ ከራ ማከላይ ምርመራ ከትል አምኔ ቱሬ ተቆ ጅራ ራስ ደስታ ወጋጋን አችት ነም ነው ይፈተ ነማ ከራ ወለጋ ከና ዘውዴ አጋጃ ማ ቡቻ ሆስፒታል ራስ ደስታ ሳንቱሬ እኒ ገላን ነመቸ ሰው ዱታን አጋ አስገብ እነቺ ጋር ኦሬዲ ዘውድ አሰፋ ዱላ ለችዱን አስረቲ አፋና ማራቲን እናንተ ኦሮሞዎች አወቅን ብላችሁ በመስፍን ስለሺ ልጅ ላይ እንዴት ጥብቅና ትቆማላችሁ ጀዴ ጃራኒ ጀደን ያገምዱ ጋርተ ያ ጀዴ በሙሉ ሙሉ ረት ሙሉ በኔ በህቴ በሙሉ ላይ ማለ ከስለን ጀነ እኒ ሰሩማ ይገከከቡኒ በበከተ ዋሚቲ ሶ አዋልቸ ጎታት አዋል ለመሞ ጀሪ ለቹ ወሪ ለማና ከሚቲ ሃንደል ጎሪ ዋንካ ኤጋር ቢቴስነ አሰፋ ዱላ በሴን ሰመጫፍቱ ለማት ጀናል ታደሳ ብሩት መኪና ቢቴከን ፖፑላር ቤከማል ሀረር ዳላታ ወር ሀረር ከነ ሆላ ፈራ ቡቃን ወር ራስ ብሩ ወልደ ገብሬ ሆል ወር መስፍን ብሩ መሬት ብሩ አርሲ ሀረር ከነ ሳንቶኒ ባ እንታኩ መሰዲ በጃፍ ደሚ ተቆ ቀቡ አዋጂ ለፋረቲ መሬዞታ ከሰ አዋጂን በዋነ ቸምቱሬ ጆርዳን ሆጀደ ወሬዞታ ነው አዋጀሙ አዋጂ ለፋቲ አና መስፍን ብሩ ዘገየ አስፋው ፍቃዱ ባግራ ዶክተር ተስፋዬ ደበሳ ይሀፓ ከተይጋን ቢሰኒ አበራ ይማና አብ ከነማ ሜሶንታ ይሄ ባይከና ወር አዋጂ ኮሚቴ ለፋራ warra lafa qabu isa warra 3621 unta kuma sadif ibajab digdami tok arsi akabe amasallatin qabnu birru walde gabre kore jol abban marid birru masfin birru fa anyway jarri hogga kana Asaffaa Duulaa kun achitti abaqa oromo lafa buqqe kanati shaggarit galaan ilma galaan gosa qaba baldina qaba warri asmas fineessa ufani jirru aufan mandida aufan abbichu dangama sigale gimbichu miti ada amiti liban miti salale miti metta miti no achitti qooti ol hitat kun gosa bal'a qaba harari ran qaba oromo shawarra galaan kun akka isaati abbichuun kan isaati gimbichuun kan isaati gullalleen kan isaati ekkan kan isaati jidda kun liban kun hundi kan isaati so inni tabaqaadha beekamaa beeta mangistii moo tabaqaadha suni matolaqaadha namni garas godhee raas masfin silashii jedhama malee kam durii malee warri kun namichi sidaama ta'uun oola jedhanii gataanis ogwanni maccaaftuu lama galuu xiqqoo waa beekan malee firooma qaba warra Taaddasaa Birruutiin baay'ina wayi warra Jeneraal Taaddasaatiin fira dhiigati isaan kanaafuu gales immoo hoggaa Jeneraal Taaddasaan mana hidhaati Hararii ba'anii Adaamaa dhufanii Daadhii Fayisaa Baqqala Mokonnin Wasanoo haqanii simanii Haaji Turee Roobalee simanii Shaggarii gaafa gara Istiraadarii fidanii wannoo ture Dajjaalmaa Laggasa Bazzuu ture እኔ ይሄን ማድረግ የምችለው ነገር የለኝና ጠቅላይ ሚኒስትር ጋር ወሰዱ እንዳልካቸው ብረገኛን ሀረር አይመለሱ እዚህ ሸዋ
inuru garuu Addis Ababa aynurum jeen shaggar isin kaa'uun maalan taa'ee jennaan Dabra Birhaanitti geessa achi jeen maaliif Haayile Sillaasee Guusaa Amboo taa'u Federaalii Dastaan Sidaamoo sirniit Hadiyyaa biyya Hadiyyaadhaa Hosaa'inaa keessa kaa'an Jeneraal Taaddasaa immoo Dabra Birhaanitti achi kaa'u warra kun onni kana warra Dajjaama Shibbiruu Sabsibee Shibbiruu Soo kana kaa'u lakkii jedhanii amma raasuma isin hin mari'an dhagaa jedhan isaan buqqaani kana girgirriidha. To your surprise onni na dinqee Jeneraal Taaddasaan kun diimaa dheeraa bareedaa isaati garuu nama guddaadha. Dheeraadha bareedaa. Raasuma isin immoo hojii guddaa miti garuu nafa qabu. Waan akka Jeneraal Taaddasaa akka daa'imaatti lakkaan hin seene. Maal jee Jeneraal Jajjaamaachi Raas Mangisee maannoo kabbaati imbirti ka taqabbarabbate እናት አባቴ አገር አንተን ወደ ውጭ ሌላ የሚሰድ እኔ ጋር ነው የምትቀመጠው የአፋን አባቴ አኒስ ነንጅራ በቀለ መኮንኑ ሰኑ ቱሬ ዳዲ ፈይሳ ቱሬ አለሙ ቅጤሳ ቱሬ ጋፈስ ኢፊ ወኖን ቱሬ በቀለ ሰጉ ቱሬ ጋፈስ ያ እጀት ያናመ ጅራን ኬሳ በቀለ ነማ እንገደዱ ኤኒዌይ ቢሃ አንጡራ ኬቲ አባ ኬቲ እኝቱ ገር ማነኮቴሳ ይሄን እሺ ጋጄ ጃርስ ጉኔ ከራ መስተናር መንገድ ጎዳና ወይዘሮ ወርቅ አበባን በከቴ ሷቲ መናሳ በካቲ ሙሴፋ አትካሳፋ በከታን መስተናር ጎዳና እጅጌስን ያ ሰዓትንስ ኑራ ደማ ጅርቲ ገሩ ወኒ ካሰን ባየቱ ጅራ ሜ ዋለመኒ ካሴ ራወና ፍሮማ ቀብዱ ደን ታደሳ ብሩቴ ሀገም ኑጋ ፍሮም ኒገነ ገነ ማል ጋን ፍሮማ ቲቪ ሚት ካና ናታ ቆሮሞ ተቆጥ ማለዳ ፍሮማዩ agam wal betu gama sana jechuudha. Ayo jeni betu guddanne Tsahaay Taaddasaas, Almaas Taaddasaas, Kaasaa Taaddasaa, Kaasaan tokko jira kan alchan sun du'e guddisan immoo kan firaa ammayyuu jira. Museenis baay'ina ijoolleen hundumtuu wajjumaan guddanne Buzunesh Birruu immoo ala buddeenaa koo turte. Kanaan karaa biraa immoo Raggaasaa Jorroo immoo adaadaa toofuudha. Raggaasaa Jorroo gaafa Jeneraal Taaddasaan fa'aa Camadaa Soggoo qafaa wajjin obboleessa abbaa kiyyaatti wajjin Taffattiroo Daraachi qabamanii isaanii tumsu salaalee ufaniiti. rukutamanii qabamanii waggaa 20tti fadadanii shawaroo geessanii hojjechiisanii fincaanii achi deemnaan liyamal xiroo jedhanii baqachuuf jedhanii Raggaasaa Jorroo kenne Taaddasa Birruu konnee jedhama Raggaasaa Jorroo shawaroo itti ajjeesan. Seenaa keessatti namni maqaan baay'een hin kaane Baqqalee Sagguuti. Baqqalee Sagguu eenyu? Baqqalee Sagguu kubur zamanyaa ture. Baqqalee Sagguu ijoollee Salaaleeti. Haadha abbaanuu Oromoodha. Baqqalee Sagguu jagnummaan isaa maal inni akka Maammoo Mazammir sana galgala barata. wanni ወታደራ ግራቀኝ ወን ቀዌ ቀበተቱን ተይኒ ነማ በረተ Baqqalaa Sagguu inni ጋ kana wanni ta'eeti amma rakkoon samaa inni dubbii macaaftu lama kana harka wayyaa jala agarii tulluu gargaara jedhanii gaa natti labaashin irratti onnoo jedhu aaraan nama Oromoo tokkotu ture dandeetti yan ture Shaalaqa Biraanuu Maccaa kan jedhan isa gargaare malee inni tan kuburzanyaa malee ammas hin du'a ture sababa agarii tulluutu inni Shaalaqa Biraanuu Maccaa fi Koloneel Xaasoo Mojoo warra amma 60 wajjin rashanaman san isaantu Baqqalaa Sagguu harka irra qabe maal jedhanii nugusaani yoo amma meeqa makaraa isaa argaa gisee kuburzamanyaa waan hin jirretti keessa jira jettanii hiitanii amma kana rakkate amma immoo kunoo waan hin jirre keessatti agarii tulluu kan qaban Wallaggatti Naqamteetti qaban warra inni fira jedhee wattaaddara isa wajjin turtu ganee qabsiisa Naqamteetti qabamee galee Salaaletti fannisan obboleessa wajjinuu Baqqalaa Sagguu gaafa sin dhaqnee dhugaadhaa gaa wanta tokko argisiisee waatti kenne jedhanii hin yaadu garuu Baqqalaa Sagguu ijoollee Oromooti wajjin Baqqalaa Tafaanii ta'anyu Taaddasa Badhaanee kan Filipiinitti galee waraananii wajjin mana isaa ta'a Taaddasa Badhaanee filan qabu mana isaatii fi mana roobaa badhiyyee taa'ee gargaarsa argatu manni barumsaa Coomo Yuunivarsiitiin cufama dormitariin argattu Taaddasa Badhaanee kanas gaa Taaddasa Badhaanee sana akka rivooltariitti akka mootummaa Haayile Sillaasee lolutti waan lakkaa'anii fi Dr. Nugusee Ayyala amatsanyaa ነው ቪዲዮን የሚያጣፍጠው በዘርግ ፖለቲካ ነው ጄ ረቲ በሬሴ ይራውን ዶክተር ንጉሴ አየለ አባኔ የሺ ቀና አባመናሽ የሺ ቀና ቡለቲ ዶክተር ጳውሎስ ቀና ፉራም ካሊፎርኒያ ጅራ ኢን ረቲ ዋን በሬሴ ቢ ሻምበል ዘላለም kanjaan ካምፓስ ፖሊሲ ጃምቱላል ዶክተር ሞኒን ሞ አክሊሉ ሀብቴ kanjaan ኦሮሞ kan jib amma jira dubboodhani hamma durii mahammad adarichu futti oromoon baay'ee rakkata ture yuunivarsiitii innaa Taaddasa Badhaanee akkasiin rakkate Miss Gloria Jackson kan jedhamtu Filipiinitti galtee achitti lolaa irratti du'e. Baqqaleen waan irratti mangistuun waa isaan irratti hin hirmaanne. Baqqalaa Sagguu hirmaate Baqqalaa Sagguu Shaalaqa Tafarraa Waldatansaay Shambal Maammoo Habta Walda Wayyeessaa warri kun hundumtuu qooda fudhatanii jiru. Koloneel Kabbada Sambatoo warri kun qooda fudhatanii jiru. Warri immoo Taaddasaa Birruu fa'aa hin didan. Warri Mashankoorati kuni warra kubursanyaati ummata hunda walitti hin qabne kudetaan kun jedhanii Taaddasaa Birruu Fatanoo Daraashii kan qabate amma Federaalii Hafta Gorgiitti kubursanyaa lakkoonni jala abboommi jala oolchee
jaagamaa keelloo karaa shoolaatiin karaa makalaakaa shoolaa kan jiraamti karaa artaa kibla xoorii achirraan ol dhufee warri xoor saraayitiidhaan warri mahandis mabriyaa kan jedhan karaa kun poolis saraayit hospitaalii kan jiran tokko beektaa mahandis mabriyaa jedhu yaa isaan immoo gara sirraan ol dhufanii mangistuu inni akka itti inni garuu warra Oromoo keessaa Shambar Maammoo Haftolda Wayyeessaa Baqqala Sagguu warra kanaa Shaalaqaa Tafarraa Olsinsaa Tigireedha. Shaalaqaa Ilmaaraam Leencoo innis Oromoo fi inni Amara guddise malee Oromoodha baay'ee innis akkasitti warri kan Oromoo qooda fudhatan. Baqqala Sagguu Haile Sillaaseen booda hidhuuf jennaan egaa fonqolcha mangistuu Nawaa sana booda inni hidhuuf jennaan obboleessi isaa waggaa 12 waggaa 12 lafa qotee lafa jala dhoskee jedha. Dubbiin tun dhugaadha? Damiseen obboleessa. Waggaa 12 lafa jala. Waggaa 12 amma dargiin futti. Kanaafuu waggaa dargiin fuu warra Haile Sillaaseen awwaale sanii ifa baase dargiin immoo hoyyoosaa horachuuf jedhe. Waggaa 12 mana Damisee mana obboleessa isaa awwaalamee buleeti oolee waggaa 12 tureeti achi keessaa bara dargiin funni jiru harka kennannaan ana jennaan jagnaane atti dabbaqanii beetil naasiraa ministeer operation division head jedhanii kaan achi kaanii uduma taa'anuu dubbiin amma beet kiraay beetoች አስተዳደር ድርጅት jedhu lafa waggaa shaggarii fudhatanii lafa birrii dhibbaa gadi qabalee fudhate dhibbaa ol kan ta'u mangisti kiraay beetoች አስተዳደር ድርጅት jala gale amma baqqala dagguu kana baqqala sagguu salaalte kana Oromoo salaaleeti inni onnoo kana operation onni ta'e achi galeet Shaalaqaa Salamuun kan jedhan naftanyaa lubbaa borii ይሄ ሰውዬ በዘር ይሰራል ማልማል ረተውኒ አሰፋ ባልቻፍ አማነ ከነ ወረ ቦርዲ ቦፍ ማነ ከና ማልማል ከንጂ ረተውኒ ሰኒን ቦለ ጋውሪ ደርጊዳ ባንጎ አንጎላኒ ፉዳኒ ማነ ወጥ ገልቸኒ እትተጀሰኒ አዋለኒ ተነቡቴታ አሰት ዱዌን አሰት እንዲ በቀለ ሰጉ አካቲት ደርጊን ሳስገላፈ መረጥ ኦጋጅ ማነ ደምሴ ብሌሰታ ሃዶታ አባ ኢልመባዛቲ ኦጋ ኩላም አዋለሜታ ኪታባ ተቆሲ በሬሴ ዋንጀሩን ነገ እቺን ቀንበርን ሁሉ ትሰብር ዘንድ ማን ፈቀደልኝ ከንጀ ያ ኢሳ ሻለቃ አራጌ ካሳይ አራጌ ተርካ ሁለት ማን ሄዳት ዱንበይን በሬ ማለኔ በቀሌት እኒህም በቀለ